seenaa qorannu waan kaleessa darbe isa gadaan milbaa yayyabee lallabee oromooti cabnaan oromoon dirmatee madda walaabuutti sirna isaa rumfate warra lafa saamee warra nama saamu cabseet injifate oromoon in saamu kunnoo bara sana bara nasiib beekaan biilee daddaraare qeerransoonni oromoo warri garaan aare nagala saasanii ganama saasanii waldaa maccaaf tulumaa ifatti hundeessanii kunnoo bara sana haa ta'u iyyuu malee achittis yoo mafe gootummaan nu bira bakka injifannoon jiru nutu jira. Yaa du'aan taabota xalaataa rakkisoo gabayyoo bamoota gibaan naa qaddisoo jedhu ilma faarsanii maqaa abbaa lagatu oromoo ta'uusaa cichanii waakkatu gabayyoo olma gurmuu xaaliyaanuu beektu. Achii boodas ergamootiin gonfoo teessoorraa qaari'e sagaleen uummataa jigee dambalii lafti qote bulaaf labsiidhaan labsame jaarmiyaan oromoos achii jalqabame. Meeshoon ichaatti jaarmiyaa siyaasaa Dr. Ayiliifdaaf warra akka baaroo tumsa fagoo abjootanii fagoo nuuf yaadanii addaan waan cabaniif diinaan nyaataman. Isuma as dhiyoos jabana chaarteraa rakkoo jabduun dhiiroo numa bira jira. Jaarmiyaaleen keenya addaan wal cabsanii ofii gabbaanii diina ol galchan. Mana tokko jaaraa citaa yoo ol saaman ijaaraa bulanis hin dhabamtii dhimmu rakkoo jabduun dhiiroo numa bira jira. Haruma sarraa yoo haa dammaqnu fira ammas immoo kunoo bara kanas du'aan du'aa ka'ee waan abbaan isaa godhe faarfachuu dharra'e bultee argatanii bulluqaa kajeelu lafa abbaa keenyaa afaan duratti yeelanu Finfinnee kajeelu. Ammati Finfinnee lafeenni siif cabee dhiiginni siif jigee haphatee biqilus kunoo qaata marge gururrisa seenaa naccaalaa qabeenya qaata obbaafatte qaata baa fakkaatte ammati mee da'uu ammati Finfinnee. Wacaaf waca bara dubbiif atakaaroo xaxaa eedhiif hamii gubataaf ashaaroo gurrisin nuffine dhaga'uun jibbine of tuulummaa doofaa qaroomina moofa ijisin dadhabne deebu'aa qaan gaggabne gabbisayyoof mareeyoo yeedaloo fulbaanaa dharraateen gaggabne torba namuun manne. Ammati Finfinnee waggaa 150 ormisi gaadiyee ijoolleen keen bo'u ormi immoo bashee abbummaallee dhabdee alagaan waamamaa kosiif balfi meeqa sirratti gatama ijoollee keen yaanne dharraateen gaggabne. Egaa akkas ta'e dharraa haqaa taanaan kan ati ammummatte gammadi Finfinnee qaata siif bareedu. Gammadi Finfinnee qaata siif bareedu. Garee tiyaatiraa Dungoo Bilisummaarraa walaloo buleessi keenya wabiin nuuf dhiyeessedha jechuudha. Daawwattoonni keenyas ni daawwachaa turan dhagaatii turanii ulfaadhu. Yaadaan qaariin galata Finfinnee keessaa nuuf galata.